Shaggooyyee hojii deemnu daansii booda naan arrabsina. Kan rarrase. Diimaa. Wajji shaggooyyee deemnu ture. Osumaan shaggooyyee deemnu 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 hiriyaan tiyya guutuun na jalaa heerumte. Boo'icha hin barbaadu gaa hin boo'inaa. Hiriyaan tiyya Mana guutuun kanatti hin boo'inaa. Hiriyaan tiyya guutuun na jalaa heerumte dhumte. Akkasittiin dardarri gandaa guutuun fuudhee an kophaa hafee ganda keessatti. Manatti haftee moo? Manatti hafee. Yaa. Nama biraan na gaafatu jira se'u. Haya dubo. Suutaa wayii akkasuma waan harkee haawwana. Yaa fuullee tiyya. Ilaan gammaa dhiifama naa godhi dubbii dhugaa siimuu dhabuu kiyyaaf. Ah. Aduu bakka ba'a. Eh, Ah. akkasitti manatti hafeetiin daansii gisee hojiileen hiriyoota kiyyaa wajjin imsoolaa kana qabsiisan. Ah. Fooxaa faan qabee dhaabbadha. Callee mana kan nan dardaraa fi dubri. Akkasi kaanee booda gisee amatamee hiriyaan tiyya heerumtee dhumtee ijoolleen hiriyaan tiyya daddalte ganda keessaa hogguu ol kakaate qaanfadhee deeme biyya. Ahaa. Eh, Bareeda. Akkuma kiyya seenaan kee kuma seenaan keenya wal fakkaata qajaasa jaartii bishaan tokko irraa waraaba jedhan hiriyaa hiriyaa fi hiriyaa laga tokko irraa waraaba akkuma kiyyaa. Akkasitti fuullee tiyya haa. Biyya nan beekneen dhaqa biyyaa dabre gaafa dura namni gisee biyyaa dabre biyyaan dabre jaaban biyyaan dabre ilaalan. Biyya dabruu beektaa? Ee, biyyi dabarte sitti addooyte. Natti addooyteetiin biyya dabre. Aya. Kan booda ka'eetiin Soomaalee tana gad seene. Anaa gantii fiifuu anaa heeruma dhabdee ganda keessa turtee turtee deemteen Soomaalee seene. Soomaaleen tun nama gurguddaan hooyyoo jetti, hooyyoo naan jechuu eegalan anaa takka illee hin dhalin. Hooyyo hooyyo naan jaan. Wageete ijaan jee. Hooyyo habar habar yar haba haboo naan jaan. Anaa Habar yar takka illee jaan. Achi ammaas biyyumatti haboo naan jaan tanan taa'u osoo hin dhaleen heerumin ji'achii deeme. Saudi Arabiyaa fi Yaman kana keessa deemee osumaa mana namaa dalaguutiin ilaa hanga har'aa taa'e dubrummaan inte. Sumeeyyaa! Sumeeyyaa! Kootu narraa fuudhi kaa ibidda kana kasalli na ajjeesa. Seenaa dhugaatiin haasa'u jira biiwuyi. Ana na akkana gurraacha sun. Laa ila jira. Akkasittiin ka'ee biyya Arabaa dhaqee ee as sin jalaan du'in. Gattu. Aboo kusuma qabna. Akkasitti biyya namaa san dhaqeetiin kuulleeti. Osumaan mana namaa dalagu, osumaan gaazaa ol baasu, osumaan bishaan ol baasu, osumaan dulloota Arabaa jala deemuutiin duutii kiyya kun amma giseen deemu tulluudha udduu duubaan namni lafa na harkini beekaa. Warri miidiyaa meeqaan na harkine. Amma heerumtee reesin jechuun jiran kaa. Heerumtee maqaa. Hin heerumne kaa, dubrummaa qatiin qabaa hin heerumne. Bara dubra akkanatti joo wallaaleetiin haadha faateen na dura dubrummaa himate. Nama lamaan hin dubbanu jeetiin dhiise malee an dubraa bara. Dhabe dhabe maquma beeraa. Gisee laa Muniiraan amma wallaahi Muniiraan rankoos ni gara biyya walitti himna. Ati amma ijoollee sadii qabaa jechaa turte. Akka ijoollee sadii hin qabne illee ifa ifaa baafnaa beeti. Maaliif Rakkoon qabu. Ayni haga. Niin qaanfadhe bara lubbuu. Niin qaanfadhe. Ni gaanfatte. Muniiraan obboleef ni beekaa jirti malee hin qabdu. Akka itti dhabdee ubriidhaa deemtee biyya namaa keessatti ubriitti deemtee dhiifama godhii dhiifama nu godhaadha jibuu keenyaa fi waan jettu dhabdeeti. Anillee xiqqishoo qaamaalillee taatu gonnidha tanaaf hin jee an daffaara tanaaf hin qabu hin heerumne heerumee man been jee anis heerumee hin baane. Bakka sagalee naa ta'uu keetiif galatoomi geeree tiyya qaalii. Akkasitti ani ilaan gammaan tanaa dubrummaan taa'u jira. Dubrummaan waa baddee jiraattee hin beeku moota durii mini turte. Wa dhiroo Fottokkiin qabaa silaa. Maal jechuu keeti fottokkiin qabaa silaa? Gidi deemtu kan miira. Godhee dhaaba kalaaffate akkana gabbu'aami. Baxxasamee gartee muramee wali subbanii tokko xakuma tokkotti hin dhaabbadheen. Wayyaa Muniiraa. Garuu waanuma akkana takkaas ta'e jira. Akkasi Muniiraa teenya, wallaahi rabbii ree si haa fidu. Obboleetii wanni fi dhabee si dhabee. Naaf isillee rabbi nu haa waffaqu. Amma waan keenya irra deemna. Jaarsa namaa kana of fuunee oomee naa gadi. Namni uuma bal'aa takka fuudhee tuuchuu bareeddutti kaa. Yaa hullee teenya, an biyya tana keessa silaa jaarsa namaa numaan argadde. Warri biyya tanaa kana mee laawati osoo xuuxuu jiru harkaa darbitee si kasasa. Jaarsa guddaa kana waggaatti fuute keessatti deemuu hin danda'u si kasasan. Amma fakkeenya Itoophiyaa keessa jaarsa namaa yoo heerumte, yoo raada takka osoo qabu itti dhuftee raaddi san bira dhalte, ilma waliin naa kan jettee shari'aatti gooti. Waan biraa guddoo dhiisi. Waan horii lamaatiin kasastee horii tokko fudhatti. Horii tokko fudhatti. An amma gurbaa dheeraa deemu kana jalaa fuudhee na dhiiftettee yaadda. Yaa Muniiraa biyya obboleetii mee waasitti mulmoo teenya. Eemee naayim. Anillee Suudiin jira. Suudii tana wanni jaarsa namaan fedhu jeetaa jiruuf dhaggeeffadhu. Maama mazraatii maala dalagaa. Yaa ilmoo teenya tanaafin isii sanillee bakka itti agartee wal tumtuun hin qabdu, biyya tana dhuftee galtee atiin tuni dhaggeeffadhu. Yoo wal tumnettanii, yoo walii bilbiltanii, walii wasaftanii, lookshiin walii argitan malee wal arguun ni jabaatti jalaa fi gubbattu. Mana jalaa mana tokko yoo galtee jalaa gubbattu wal quban qabdu bakka biraa dhiisi. Wal quban qabdu Suudii tana dhaggeeffadhu. Asilaa asitti atiin tun nama jabaadha. Jaarsa namaa kanaaf heerumtee maa gadi hin teenye, akka ilmoo namatti rabbi sirraa guutu. Jajjabaa kakanas qabu haa taatu. Nama cimaa. Duuba amma gaa akkas godhuudhaaf tofoosoo na barbaachisa. Deeggarsa keessatti na barbaachisa. Maaliif anis akka intala Oromoo takkatti yeroo dheeraa kophaatti ija taa'ee kophaatti ija fixee, amma gaa tanaa achi kunoo dullatti jedhiiti osoo nan ilmoo takka illee dhalee birraa nan bisin dubrummaan taa'ee ilaan gammaan tanaa taa'u jiruun. An amma kitaabaan barreessee du'a haala kanaan yoo kanneen du'u taate, an dhiiruma Oromoo osoo jiranii akkana dubrummaan du'uun kiyya kun gartee amma akka nama du'etti dhiira Oromoo guutuu laalu jira. Kanaafuu amma seenaa tana barreessuuf Muniiraa, waan dandeenyu si bira dhaabbanna. Waan dandeenyu. Duuba. Maal maal fa'aa na bira dhaabbata? Maallaqatti hajaan qabu ani. Maallaqa miti. Laal, humnaan fiidus. Nama sii gooneeti si bira dhaabbanna. Taniin na bira dhaabbadha. Eh? Laal. Nama qiyaasaa kalikkii tiyyaa kan mataan keenya kun akkana wal qixaatiin siin jee. Maaliif? Ciniinee laalee fattanee yoo naa taate silaa akka shari'aan jettutti inni irraa yaasee ilaaluu fedhaa waan. Maaliif hin dhaqqabu seenee bahuu kabiraatti dhaquun mallee tokkichuma kanaan ilaan hanga qiyaamaa qabachuu deema waan taateef jarjareetti seenu firraa laaluun qabaa. Kanaafuu firraa laaliiti. Tilmaamaan heerumuu dhiisii siin jee, tilmaamaan. Bakhtiyaanasiin dhiisi. Yaa bon duraan laaladde, laalan duraanis laaladde mana hirmaa rabbi waan naan qootin qooda kiyya akkasumii tiyya akkasuma jee malee rabbiin beeka, nama qismii fi nyaata ni beekta. Eh. Rabbiin akkanas rifeensa waliin nama dhajaaf rifeensa ka mataa taatee ka gurraa taatee hin beeku ani. Amma waan asiin kana yoo ka dhageessu taate, shari'aan zaahira namtichi harree magaalaa baaseeti sintinoo mare sintinoo harree jennaan, sintinoo harree sintinoo hayyaa'u jennaan, afaan Oromootiin ni afaan Amaaraatti walirraan tolu naaf inni harreen meeqaa jennaan, namtichi magaalaa geessee kunoo harreen tiyya tana garteemma, aduunis tana, fardinis kana, dirreen tana, harreen bal'aa jeen. Aduun guyyaa harreen bal'a jeen. Aduun guyyaa harreen bal'aadhaa jeen. Maaliif akkas jeen? Aduun guyyaa harreen bal'a jechuun namni ija hin qabnellee guyyaan beeksisu harree dhiisi.